Kabajamtoota hordoftoota FIB guyyaa har'aas qophii ispoortii isiniif qabachuun dhiyaannee jirra. Qophii ispoortii kana isin biraan ga'uun kan isin waliin turu an Leenjisaa Mubaarak Bashirii. Nu waliin sochiilee nuti hojjennu hundasaa akka isin nu waliin hojjettan abdii qabnaa. Qophiin kun akka tasaa ta'e yoo kan isin jala darbu ta'e FIB TV jechuun YouTube irratti argachuu dandeessu, akkasumas Facebook irrallee nu argachuu dandeessu. Kanaaf qophiilee isin darban toora YouTubeetiif toora Facebookii sooshaal miidiyaalee garaagaraa irratti argachuu dandeessu. Kanaaf har'a kan nuti isin biraan geenyu mudhii keenya ol akkamittiin harka keenya akka hiikkachuu dandeenyu, mudhii keenya akkamitti akka sochoosuu dandeenyuu fi morma keenya olillee bifa kamiin akka sochoosuu dandeenyudha. Wanti nuyi egaa guyyaa darbee fi har'a irratti xiyyeeffachuun isin biraan geenyu utuu gara ispoortiitti hin seenin dura, utuu gara sochiilee garaagaraatti hin seenin dura wantoota godhamuu qabanidha. Wantootni godhamuu qaban kun immoo akka jalqaba ispoortii kamiittiyyu waan fudhatamaniif kanaaf lafatti daangeffaman hin qabani. Kanaaf hundasaayyuu akkasin nu waliin hojjettanii sochii barbaadanitti akkasin seentan abdii qabna. Kanaaf kallattumaan gara ispoortiitti dabarraa nu waliin turtii gaarii godhaan affeerraa keenya. Kanaaf jalqaba irratti harka keenya kana bifa kanaan quba keenya ol keessa galchinee gara oliitti ol harkisnaa. Bifa kanaan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hin buusna. Bifa kanaan egaa gaafa harka keenya harkisnu kana keenya keessaas dadhabbiileen garaagaraa nutti dhaga'amuu danda'a. Qaamni keenya sababa wal harkisuuf dadhabbii garaagaraatu nutti dhaga'ama waan ta'eef dadhabbii sana egaa akkuma jirutti furannee gara ispoortii hojjechuutti egaa kan nuti seennu. Kanaaf ammoo harka keenya mirgaa bifa kanaan qabannee akkasitti harka bitaatiin qabnee gara kanatti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 as keessaa egaa dadhabbiin cimaan nutti dhaga'amuu danda'a. Qaamni keenya wal harkisaa, mudhii keenya ol wanti jiru hundisaa wal harkisuuf isinis dadhabbii sana lafa inni isinitti dhaga'ametti hin dhaabnaa. Dadhabbii sana yeroo xiqqoo nutti dhaga'amuu dhiisu gadi buusnaa. Bifa kanaan hojjechaa deemna. Kanaaf harka keenya akkasitti qabannee hin harkisna jechuudha. Harka isa kana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hin kaana asirraa dadhabbii waan nutti dhaga'amuu fi ammas kallattii kanaan gaafa hojjennu wal nuuf qixxaachaa deema. Kanaaf ammoo sila harka isa kanaan harka mirgaa qabannee ammoo harka mirgaatiin harka bitaa qabnee gara mirgaatti 1 2 3 4 5 6 7 as keessaa egaa akkuma silaatti wal harkisuu danda'a. Kanaaf lafa inni dhukkubetti hin qabna. Akka inni dhukkubbiin sun nurraa salphatuu fi gaafa dhukkubbiin sun salphachaa deemu gadi harkisaa deemna. Bifa kana gadi buusaa deemna jechuudha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ol deebina. Amma immoo as akkuma jirrutti harka keenya as mudhii keenya qabannee gara bitaaf gara mirgaatti ciisnee hojjenna. Kanaaf gara mirgaarra jalqabna. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ol deebina. Amma immoo gara kanatti ciisneetu hojjenna. Faallaa isaa immoo jechaa turre
harki keenya lamman garuu asirraa bu'uu hin qabu. Kanaaf gara kanatti tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Hin deebinaa. Amma immoo akkuma jirutti gara fuulduraaf gara dudduubaatti akkuma ammaatti hojjennaa gara fuulduraatti ciisnaa. Tokko lama sadii afur bifa kanaan shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Akkuma jirrutti akka amma fuulduratti kan nuti hojjenne bifa kanaan gara fuulduraatti harkisuun hojjenne ammas mudhii keenya kana qabachuun gara dudduubaatti of harkisnaa. Bifa kanaa tokko lama kunoo bifa kanaan as qabannee dudduubaatti ciisna jechuudha. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Hin deebinaa. Amma gara fuulduraattis gara bitaattis gara mirgaattis gara dudduubaattis sochii bifa tokko qabuudha kan nuti hojjenne. Amma immoo kanattaan sun harka keenya kana as ciqilee keenya irra qabne bifa kanaan dudduubatti harkisna akkasa kanaan tokko lama sadii afur bifa kanaan shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Amma immoo harka isa bitaatiin hojjennaa. Harka isa mirgaatiin as ciqilee keenya irra qabne harka isa bitaa dudduubatti harkisnaa. Tokko lama bifa kanaan sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Amma harka keenya kallattii dudduubatti harkisnee hojjennee jirra. Amma immoo akkasitti harka keenya as harka bitaatiin as ciqilee keenya irra qabne harka mirgaa kanaan tokko harki keenya akkas ta'uu qaba. Bifa kanaan akkasitti harkisuu qabna. Harka isa kanaan hin dhiibna. Ofitti dhiibna. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba
saddeet sagal kudhan irra deebina tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Amma immoo harka isa kanaan harka isa mirgaatiin as ciqilee keenya irra qabnee gara kana keessatti dhiibna jechuudha ofitti. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan irra deebina tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan hin buusna. Amma immoo harka keenya kana akkasitiin sasila gara oliitti hojjennee akkasitti wal keessa gashinee dudduubaan hojjenna bifa kanaan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan bifa kanaanii miilli keenya istireetii ta'uu qaba. Akka kanatti diriirfannee ijaajjuu qabna. Akka kanatti cabsina jechuudha. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan bifa kanaan kallattii hundumaan qaama keenya harkisuudha kan nuti qabnu. Kanaaf gara hundumaan hojjennee jirra. Amma immoo kan nuti hojjennu harka keenya tokko akkasitti laphee keenya irra godhanna. Asiin dudduubatti naannessinee finna fuulduratti ammas bifa kanaan jechuudha. Kanaaf hin jalqabna tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Isuma immoo hojjenne kana immoo gara dudduubaatti bifa kanaan dudduubatti naannessina as. Kanaaf bifa kanaan as tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan. Kanaaf amma harka mirgaatiin sochiilee lama hojjennee kanaaf harka bitaatiinis sochii lamaanuu hojjechuu qabna. Kanaaf tokko jalqaba dudduubarraa gara fuulduraatti finnee lammata immoo fuulduraa gara dudduubaatti geessaa turre. Kanaaf dudduubaa gara fuulduraa jalqabna. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal
kudhan. Isuma ammoo hojjenne kana gara kanaan akkasiin qabataniif asinis agarsiisa. Inni kun immoo fuuldurarraa gara dudduubaatti naannessineefinna bifa kanaan. Dukkaan naannofnu akkasitiin dukkaan naanna'uun hin ta'u. Kanaaf achuma jaajinee akkuma fuulduratti galagallee jirrutti as tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Bifa kanaan hojjennaa kallattii lamaanuutiin. Kanaaf wantoota harka mirgaatiin isin agarsiisnu harka bitaan irra deebi'a. Wantoota harka bitaatiin isin agarsiisnu harka mirgaatiin irra deebi'a. Gara fuulduratti kan deemnu ammoo kanattaan sun harka keenya lammanuu hin harkisna jechuudha. Gara dudduubaatti akkasitiin as jirra. As tokko. Bifa kanaan hojjennaa. Kanaaf hin jalqabna. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Isuma kana akkasiin argitaniif kallattii kanaan akkamittiin akka ka'uu qabu namoonni gadi buustanii kaasuu dandeessu. Garuu bifa kanaan harki keenya wal qixxaachuu qaba gateettii keenya biratti. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Sirriitti qaama keenya gara dudduubaatti harkisuudha kan nuti qabnu. Kanaaf amma kanattaan suudhaan wanti nuyi hojjennu isuma amma harka keenya cabsinee hojjenne diriirsine bifa kana as tokko, lama, salphisnee hojjechuu hin qabnu. Harka keenya sirriitti dhiibuu qabna. Yoositi dadhabbii nutti dhaga'amu dhiisuu danda'a. Kanaaf garuu nuti hanga dadhabbii nutti dhaga'amu tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Isuma kana akkasitiin cinarraan akkasiin ilaaltaniif tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Warroonni mana keessan teessanii qophii ispoortii kan waliin hojjechaa jirtan egaa bakka jirtanitti galanni keenya isin biraa ga'uutti isiniin jenna. Qophiileen kun egaa itti fufaatu kan isaan deemanii wantoota garaagaraatu hojjetama egaa harkaan wantoonni daqiiqaa gabaabduu keessatti isin biraan geenye xumurru miti. Nuti isaan dandeenye yeroo keenya waliin deemuuf wantoota garaagaraa isin fayyadu isin barsiisu bakka jirtanitti irraa fayyadamtu jennu isin biraan kan geenyu ta'a. Amma immoo kanattaan suudhaan mudhii keenya harka keenya wajjin bifa kanaan. Kanaaf miilli keenya bakkuma jirutti yeroo keenya waliin deemuuf wantoota jiran gaggabaabsine walitti agarsiisna. As tokko, as lama, sadii, afur, shan, ja'a. Ammas sumasiin hojjenne gara bitaattis hojjenna. As tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a. Egaan hordoftoonni keenya egaa mana keessan teessanii yeroo ispoortii kana nu waliin hojjettan wantoota ofii beektanis itti dabalaa akkasiin hojjechaa jirtan abdii qabna. Maaliif nuti yeroo gabaabduu keessatti wantoota garaagaraa isin biraan ga'uudhaaf egaa hunda isin barsiisnaatu hin taane hanga danda'ame FIB'n isin biraan ga'uuf isinis mana keessanitti wantoota beektan itti dabaluudhaan akkasiin hojjettan abdii qabna. Guyyaa biraa qophii biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jenna. Qophii kana qopheessuun kan isin biraan ga'aa ture an Mubaarak Bashir nagaatti. Sporting Negea, sporting Kutina, sporting Jalala, sporting.
Daawwattoota keenya kan amma waliin ilaalaa turre akkuma isin beektanu qophii ispoortiiti. An Dr. Muhammad Sanii Tijjaanii Ogeessa Fayyaa waliigalaati kan inni hadha isiniif dhufe muscle straining yookaan miilachuu maashaa kan harkaa yookaan kan miilaa kan dugdaas ta'u miilachuu yookaan dhukkuba addaa utuu qaama keenya hin uwwisin gaafa ispoortii itti gallee ispoortii hojjennu kan nu mudatu irratti waliin haasa'uuf dhufe. Kunis maali? Straining of muscle jedhama. Kunis utuu qaamni keenya hin uwwin yoo gara fiigichaatti yookaan hamma qaamni keenya maashaan keenya danda'u olitti yoo hojii guddaa hojjechiifne yookaan ispoortii waan adda ta'e tokko hojjechiifne qaama keenya irratti miilachuu maashaa qaqqabuu danda'a. Kuni kan inni baramuu danda'u gaa mallattoo inni nurraan agarsiisutu jira. Dhukkubbii addaa akkuma ispoortii sana eegalleen dhukkubbii addaa bakka sana irratti irra guddees harka miila gara duddubbee kana irratti as gara olii kana irratti illee kan nu mudachuu danda'udha. Kun miilachuu jedhama. Miilachuun kun egaa fiigicha qofaanis miti. Namni utuma deemullee miilachuun kun isa mudachuu danda'a. Yookaan immoo ispoortii addaa wa'ii kan addaa wa'ii hojjechuudhaan qaama isaatu hin uwwifatin hojjechuudhaan isa mudataa jechuudha. Egaa qaamni kan keenya kun miilachuu yookaan straining of the muscle inni nu jennu kun yoo nu qaqqabe kan nu gochuu qabnu battalumatti ispoortii sana dhaabuu qabna. Ispoortii dhaabnee bakka dhukkubni addaa nu qaqqabe sana teenyee cabbii itti qabachuu cabbii yoo arganne itti qabachuu qabna jechuudha. Cabbiin kun ice compress jedhama. Cabbii kana argannee itti qabachuu qabna jechuudha. Yookaan yoo baay'ee dhukkubeera ta'e gara mana yaalaatti illee fudhannee deemuun barbaachisaadha jechuudha. Dhukkubni sun akka nutti hin dhaga'amneef anti-pain yookaan dhukkubni sun akka nurraaf wayyaa'u qoricha adda addaa illee fayyadamnee gara mana yaalaattis yoo nutti cime fudhannee deemuu dandeenya. Yoo nutti wayyaa'in gara ispoortiitti deebi'uu hin qabnu jechuudha. Egaa miilachuun kana fakkaata. Qaama keenya utuu hin uwwifatin gara ispoortii cimaatti seenuu hin qabnu. Qaama keenya sirriitti edda uwwifannee ka'ee kaanee gara ispoortii cimaatti seenuu qabna. Kan isinii fudhee dhufe hadha miilachuu qaamaati yookaan straining of the muscle kan jennu maashaa kan keenya irratti dhukkuba addaa kan qaqqabudha. Egaa kana fakkaataa galatooma nagaa ta'a.